சிறு வணக்கம் daawwattoota keenyaatii fi dhaggeeffattoota keenyaa qophii addaa qabannee dhiyaanirra waggaa tokkoo fi ji'a ja'a olii fi addaan fagaatee kan ture hoggansi kaafaa'o har'a wal argeera. Akkuma beektanii egaa hoggansi kaafaa'o kan addaan faffaca'e sababa siyaasatiin keessattuu hoggantoonni hedduu waan sababa siyaasatiin hidhamanii turaniifi. Har'a baay'een isaanii hoggansi kun wal gahaniiru. Hoggansa kanaafis warra mana hidhaatii ba'eessaa ta'u hoggansi inni ala jirus galuudhanii iddoo tokkotti har'a wal gahii godhataniiru. Simannaanis godhameef jira. Akkuma argitan Piroofeesar Mararaa Guddinaa, biyya alaatii Baqqala Garbaa, Hamzaa Booranaa, Jawaar Mahammadii fi warri biroo immoo mana hidhaatii ba'anii har'a hundi isaanii baay'een isaanii hedduun isaanii wal arganiiti jiru. Walgahii kanarratti yookiin wal arguu kanarratti yookiin wal makuu kanarratti kan argame keessaa tokko Gurmeessa Ayyaanaati. Gurmeessa Ayyaanaa gaa akkuma hedduun keessan beektanii miseensa koree hojii raawwachiiftuu fi koree liigii dargaggootatti immoo itti aanadha. Gaa Gurmeessa Ayyaanaa bakka nagaan dhuftee jedha. Ayyee baga nagaa taatan sinas. Egaa ji'a tokkoo fi waggaa tokkoof ji'a ja'a ol booda har'a hoggansi kaafaa'o bifa kana fakkaatuun kan wal arge. Mee oolmaan kaafaa'o har'a maal fakkaata otoo hin jedhin sanatti otoo hin darbin dura viidiyoo gabaabduu tokko sin agarsiisa. Sagalee ni jiru fakkaata. Sagalee wayii jala nu galchi. Adii. Egaa akkuma argitanii
hoggansi kafao arra yeroo dheeraa booda wal argee jira, walitti makameeti jira. Akkuma duraani ibse egaa har'a gurmeessa ayyaanuun wajjiniin argama. Gurmeessa egaa akka koree miseensa koree hojii raawwachiiftu kaafaa akkasumas koree liigii dargaggootatti immoo itti aanadha. Mee olmaa guyyaa irraa kaafaa nutti himi, guyyaan kun siif maali? Olmaan guyyaa irraa kaafaa waan baay'ee nama gammachiisudha. Keessumaa hooggantoonni kaafaa dhiibbaa siyaasaa biyya kanaatiin gargar faca'anii turan iddoo tokkotti deebi'anii wal arganiiru. Wal arguu isaanii kanaan immoo dhimmoota biyya keenyaa yeroo ammaa kana bal'inaan ajandaa guddaa ta'e kaasanii adeemsi siyaasa kaafaa gara fuulduraatti maal ta'uu akka qabu irratti dubbataniiru. Kana malees miseensota sadarkaa godinaa jiranii wal arguudhaan akkamitti istiraateejii haaraa baasnee adeemsa keenya gara fuulduraatiif qophii barbaachisu goona isa jiru irratti wanti baay'een dubbatameera. Kanaan alas hidhamtoonni siyaasaa mana hidhaa turan hoogganaan siyaasaa biyya alaa ture hundumti isaaniiyyuu iddoo kanatti deebi'anii yommuu wal arganii korma qalanii eebbifatanii hojii gara fuulduraatti taasifamu irratti yaada walitti dhufeenya gaarii miseensota jiran hundumaafu abdii horu irratti dubbatanii walii galaniiru jechuudha. Kun egaa kaafaa'uudhaaf carraa gaariidha. Miseensonni isaa kun deebi'anii wal arguun isaanii akkasumas uummata Oromootiifis abdii gaariidha waan ta'eef oolmaan guyyaa har'aa kaafaa'u baay'ee kan nama gammachiisuu fi qabsoo gara fuulduraatti taasifnuufis abdii kan namaa kennu ta'uusaati kan irraa hubanne jechuudha. Mee keessoo dhaabaa haa ta'u malee egaa tarii kan miidiyaatti himuu dandeessoo jiraate har'aa maalti irratti mari'attanii akkasumas immoo iddoo biraatti namoonni waan dhufan fakkaata iddoo biraatti simannaadha warri kun eessaa dhufanii mee walumaa gala naannoo sanatti waan ta'e nutti. Akka dhaabaatti wantoonni dubbatanii kaafaa'uun yeroo miseensonni isaa hidhamanii haalli siyaasa biyya kanaa yaaddessaa ta'ee rakkoo ta'e kana keessatti aantummaa saba isaatiif qabu, aantummaa miseensota isaatiif qabuun tarkaanfii waan gurguddaa fudhateera. Tarkaanfii inni fudhate keessaa tokko filannoo itti guutinsa yookiin immoo filannoo aangoo jechuun dandeenya. Filannoo aangooti malee filannoo sabaati jechuun dandeenyu. Filannoo aangoo keessatti miseensota gogatee filannoo keessa seenuu hin danda'u. Yeroo Oromoon kaabaa kibba bahaa dhiyaatti rakkoo hamaa kana keessa jiru kana keessatti filannoo keessa galee taphachuun irraan jiraatu hojjennoo jedhu fudhachuudhaan filannoo bara kanaa keessaa hafeera. Filannoon keessaa hafe kun dirree Oromiyaa keessatti paartiin biyya bulcha jedhu dorgomaa tokko malee sagalee akka barbaadetti ammaarratee ani mo'adheera jedhee eenyu wajjin dorgomee akka mo'ate nuun galu. Kun akka jabina kaafaa'otti kaafaa'uun aantummaa saba isaatiif qabu yeroo Oromoon kallattii garaagaraatiin ajjeefamaa jiru, hidhamaa jiru, dararamaa jiru kanatti aangoo barbaacha qofa akka hin taane aantummaa sabaatiif qabsoo keessa akka gale kan ibsu jabina isaa ta'uusaa dubbatameera. Inni lammaffaa keessumaa obbo Baqqaleen yeroo sadi mana dhaatti deebi'e yeroo sadan kanayyuu paartiin koo otoo hin diigamiin, otoo hin hiramiin ejjennoo qabuu fi murannoo qabuun deebi'e paartii koo akka paartiitti arguutti gammachuu guddaa natti dhagahama ejjennoo jedhu kaasanii dubbachaa turanii. Akkanuma obbo Jawaaris paartiin kun haala yaaddessaa hamaa keessatti yeroo uleen itti baay'atu, yeroo hidhaan itti baay'atu, yeroo gidiraan itti baay'atu kanatti otoo hin baqatiin abdii siyaasa Oromoo ta'ee hafuusaatiif paartii kanatti dabalamuu kootti nan boonaa, gammachuu guddaa natti dhagahama ejjennoo jedhu ibsatanii turanii. Kana jechuun gara fuula duraatti kaafaa'uun istiraateejii akkamiitiin deemuu qaba? Haala siyaasa biyya kanaa rakkoosaa, gidiraasaa dandamachuu qofa otoo hin taane ceesisuu siyaasa Oromoo keessatti istiraateejii akkamiitiin deemuu qaba? Haalli siyaasa biyya kanaa amma jiru immoo maal fakkaata kan jedhu waan baay'ee irratti dubbatame marii bal'aa ta'e gara fuulduraatti mari'atamuuf wantoonni qabxii gurguddaa ta'an ka'anii
gara fuulduraatti ajandaa akka ta'anii irratti dubbatamaniiru. Inni lammataa miseensonni sadarkaa godinaa keessumaa miseensonni koree bakka buutota godinatti shawaa kan barsiisota yuunivarsiitii illee of keessaa qabu dhufanii iddoo kanatti simannaa kanarratti argamaniiru. Maal gochuu akka qabnu, akkamitti wajjin hojjechuu akka qabnu, siyaasa keenya modernaayitii keessumaa siyaasa ammayyaa ta'e, siyaasa aangoo qawweedhaan, ajjeesuudhaan, hidhuudhaan, gidirsuudhaan qofatoo hin taane siyaasa ammayyaa yaada yaadaan mo'atu biyya kana keessatti dhugoomsuudhaaf tattaaffii kaafamuun amma gochaa jiru kana caalmaatti guddisuun bifa kamiin danda'ama? Hayyoota biyya kanaa bifa kamiin hirmaachisuu dandeenya? Dargaggoota biyya kanaa bifa kamiin hirmaachisuu dandeenya? Erga hirmaachisne immoo istiraateejiin irratti hirmaachisne kun immoo istiraateejii ifa ta'e tokko ta'uu irra jiraata? Isa jedhu kaafamee dubbatameera. Gama biraatiin haala qabatamaa siyaasa biyya keenyaa keessa jiru kana keessatti yaadota gurguddaa tokko jira. Yaadota gurguddaa jiran kana immoo kaafaa'uun bifa kamiin keessummeessuu qaba yaada jedhu irratti dubbatameera jechuudha har'a guyyaa har'aa kana. Kana jechuun mariin kun marii jalqabaati. Miseensonni kun yoo xiqqaate waggaa tokkoof ji'a saddeetii oliif gargar fagaataniiru. Isuma duras sababa koronaatiin naannoo ji'a lamaa addaan turan. Walumaa gala waggaa tokkoof ji'a kudhanii kan gargar fagaatanii turan guyyaa har'aa wal ga'anii qabxii siyaasa biyya kanaa bu'uura ta'u jijjiiruu danda'u irratti yaada wal jijjiiranii marii bal'aa gara fuulduraatti bulfataniiru jechuudha. Gaariidha. Koree kaafaa'oo godinaalee adda addaa kaan isaanii shawaa dhihaatii namoota hin beekun as keessatti argaa jira. Egaa mariin akkasiis akkuma ati jette waggaa tokkoof ji'a kudhan sababa adda addaa koronaa dabalatee hidhaa dabalatee waggaa tokkoo fi gara ji'a kudhaniiti to jetteerta. Mariin namoonni haadha mana hidhaatii ba'anii kaan alaa deebi'anii godhamu kun yeroo Oromiyaan haala hamaa keessa jirtu walloon guyyaa guyyaadhanii ajjeefamaa jiru duraan diroonidhaanii amma hidhattootaan karrayyuun abbootiin gadaa irraa rashanamaniidha. Wallaggaa balballitti cufamee yeroo itti dukkana keessa jechuun hin danda'ama. Yeroo qophaatti reebamaa jiruudha. Egaa Boorana amma Gujii Harargeedha amma Booranaatti rakkina guddaa keessa akka jiruudha. Yeroon kun Oromooni yeroo murteessaadha. Marii kana yeroo sin adeemsiftanitti egaa gama tokkooni yeroo egaa warri kaafaa'oo keessa jiranii hidhamtoonni siyaasaa ammi tokko ba'anii jedhani kanatti gama tokkoon immoo kan hoggantoonni adda bilisummaa Oromoo ammallee mana hidhaa keessa jiru. Obbo Daawud Ibsaa mana keessatti mana akkan sochoone godhamaniiti jiru. Tarii gara kaafaa'ootiin dhimma kanarratti wanti jedhamu maalinni gurmeessa? Walumaa gala wantoonni kaaste kun kaafaa'oodhaaf ajandaa guddaadha. Ajandaa guddaadha yeroo jennu siyaasni kaafaa'oon geggeessu siyaasa ammayyaa'e, siyaasa dimokiraata'e yookiin immoo karaa nagaa qabsoomnu amma karaa nagaa qabsoomnutti sagaleedhaan caalmaa argachuudha. Sagaleen caalmaa argachuudhaaf immoo nagaan jiraachuu qaba, uummanni tasgabbaa'uu qaba, kan naaf ta'a jiru filachuu danda'u irra jiraata. Yeroo iddoo garaagaraatti namni ajjeefamaa jiru kanatti, namni hidhamaa jiru kanatti, qeerraa baqachiifamaa jiru kanatti, rakkoon gurguddaa jiru kana keessatti annaaf ta'a jedhu filachuuf namni carraan qabu filannoo yeroo darbe keessatti kan nuti hirmaachuu dhinne tokko biyya nagaaf tasgabbiin hin jirretti, biyya dhugaasa dhaggeeffachaa jirutti, biyya lubbuun namaa du'aa jiru keessatti filannoo qabatamaan gaggeeffamee sirna dimokiraasii gaggeeffameera jechuu waan hin dandeenyeefidha. Ammas wanti kun bal'inaan biyyattii kana keessatti mul'ata. Filannichis filannoo waan kana fiduudhaaf milikkita agarsiisa illee miti. Filannoon filatamus jijjiiramni gama kanaatiin, gama nageenyaatiin, gama dinagdeetiin, gama siyaasa waliigalaatiin mul'ate wanti jiru hin jiru. Kana jechuun maal jechuudha? Filannichi filannoo bu'uuraan jijjiirama fiduu danda'u otoo hin taane filannoo aangoo ittiin qabachuuf gaggeeffame ta'uusaatu nu agarsiisa. Kanaaf qabsoo karaa nagaa gaggeessinu kana keessatti egaa tokkoffaa istiraateejii ifa ta'e kan uummata hunda hirmaachisu qopheessuudha. Istiraateejii kanarratti akkamitti qophaa'uu danda'a kan jedhu mariin erga taasifame booda yaadni kun bulee bal'inaan irratti mari'atamuu qaba kan jedhamedha.
Dhamabiraatiin ajjechawwan Oromiyaa keessatti darba yeroo baay'ee bal'inaan darbanii darbanii osoo hin taane bal'inaan gaggeeffamaa jiru kuni bifa kamiitiin gara nagaatti dhufuu danda'a, karaa kamiitiin furmaata argachuu danda'a kan jedhu bal'inaan dubbatamuu yaalameera. Caalmaatti immoo yaadni kun bulee kana caala bal'atee mari'atamuu qaba kan jedhu irratti mari'atameera. Kun egaa gama biraatiin hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo mana dhaattafanii adda bilisummaa Oromoo wajjin hojjechuudhaan walii mallatteessineerraa sagalee Oromoo cimsuudhaaf, qabsoo Oromoo bilcheessuudhaaf, galma isaa geessisuudhaaf istiraateejii wal fakkaatu baafannee wajjin hojjechuudhaan walii mallatteessineerraa. Miseensonni hooggansa KFO yoo hiikamanu miseensonni keenya sadarkaa godinaa ammayyuu mana dhaa jiru, miseensonni keenya sadarkaa aanaa ammayyuu mana dhaa jiru, akkasuma miseensonni adda bilisummaa sadarkaa giddu galeessas ta'ee sadarkaa lee'aa garaa garaatti mana dhaa keessa jiru. Kana keessatti siyaasa tasgabbaa'e, siyaasa hirmaachise gaggeessuun baay'ee ulfaataa ta'uusaa irratti walii galame. Yeroo darbes hundeeffama komishinii nageenyaa komishinii marii biyyaalessaa jedhu irratti xalaa barreessine turre. Xalaa sana keessatti tokkoffaa namoonni hidhaman hundinuu hiikamanii qaama marii kanaa ta'uu yoo dadhaban mariin kun bu'aa qabeessa ta'uu hin danda'u. Lammaffaa Oromiyaa keessattis ta'ee Itoophiyaa keessatti waraan nama gaggeeffamaa jiru otoo gaggeeffamaa jiru marii biyyaalessaa giddu kanatti hin goona jechuun biyya kanaaf nagaaf tasgabbii fiduu otoo hin taane gangalcha yookiin immoo kajachala siyaasaa ta'uusaa. Kajachala siyaasaa jechuun siyaasaan yeroo bitachuuf ta'uusaa xalayicha keessatti humnee turre. Har'as kanumatu ajandaa ta'ee bifti xalaan sun itti barreeffame akkaataan siyaasni biyya kanatti tarkaanfachaa jiru, ajjeechaan hidhaan biyya kana keessatti gaggeeffamaa jiru furmaata haaraa kan barbaadu ta'uusaa fi bifa kamiitiin furmaanni kun argamuu danda'a kan jedhu ajandaa ta'ee ka'ee bal'ina isaatiin itti deebinee irratti mari'annee istiraateejii haaraa ta'ee fi rakkoo kana furuu danda'u baasuu akka dandeenyu irratti dubbatameera jechuudha. Walumaa gala biyyattii kanatti nagaa fiduudhaa fi hidhamtoonni siyaasaa kun hiikamanii qaama marii biyyaalessaa kana yoo ta'an isteeppiin sadarkaan tokko deemama. Lammaffaan immoo biyya kana keessatti biyya dhukaasni keessatti gaggeeffamaa jiru keessatti biyya waraanni babal'aan keessatti gaggeeffamaa jiru keessatti warri Finfinnee jiru qofti marii biyyaalessaa nan gaggeessa yoo ta'e araarri qabatamaa ta'e tokko dhufuu hin danda'u. Araarri qabatamaa tokko dhufuu hin danda'u taanaan immoo mariin sun bu'aa dhabeessa ta'a jechuudha. Waggoottan sadan darban kana biyya kana keessatti iddoo baay'eetti mariin taasifameera. Namoota baay'eedhaan mariin taasifame. Harma guyyaa kana Foorumii Oromoo kan jedhu Adaamaatti gaggeeffamaa jira. Waggoottan sadan darban kana gaggeeffamaa ture. Otuma inni gaggeeffamaa jiru namni baay'een hidhamaa ture, ajjeefamaa ture. Ajjeefamuu irra darbee namni ajjeefame bineensi illee reeffa isaa godhatti nyaachaa akka ture seenaa Oromiyaa yeroo dhiyoo kanaati. Kanaaf kana furmaata haarawaa fidee biyya kana biyya siyaasa ammayyaa gaggeessitu taasisuudhaaf istiraateejiin rakkoo kana furuu danda'u qophaa'uutu irra jiraataa. Istiraateejii kana qopheessuudhaaf immoo mariin bal'aa kana caalu gaggeeffamuusaa irratti dubbatamee ajandaa bulfamedha jechuu kooti. Hayyee galatoomii obbo Gurmeessa Ayyaanoo. Egaa warri gara boodaa dhuftanii kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenyaa warri gama adda addaatiin nu ilaalaa jirtan karaa feesbuukii keenya akkasumas immoo karaa yuutuubii soduudhaan nu ilaalaa jirtanii har'a kan irratti xiyyeeffannee walitti makamuu hoogganaa KFO erga akka Gurmeessan jedhutti waggaa tokkoof ji'a 10 booda har'a wal arganii sana sababeeffachuudhaan kan Gurmeessa Ayyaanoo yeroo ammaa kana affeerree haasofsiisaa jirra walga'ii sanarratti kan hirmaatedha. Walga'ichi Finfinneetti kan adeemsifame. Gurmeessa, otoon jalqaba irratti gaafachuu nurra ture, walga'iin kun eessatti kan adeemsifame Finfinnee keessa? Walga'iin kun waajjira muummee KFO Meksikootti argamutti gaggeeffame. Finfinnee dhuma keessatti gaggeeffame. Gaarii dhagaa. Finfinnee keessatti gaggeeffame. Duraan biyya alaas kan turan Piroofeesar Mararaa Guddinaa biyyatti deebi'aniiti jiru. Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaati fi warri kaanis mana hidhaatti bahanii egaa hooggansa KFO'tti makamanii har'a waajjira isaaniitti wal arganiiti jiru. Meegaa kuni otoo kanaan jiru gara marii biyyoolessaa jedhamu kanatti xinnoo haa deebinu Gurmeessa Ayyaanoo.
Marii biyyoolessaa yeroo ammaa kana jedhamu baay'ee kan leellisanii jiranii warrumaa gara qeenxee kana leellisanii zeemaa abinii fi bilisaginnaadha. Egaa sin dabalatee KFO dabalatee jechuudha. ABO'nis akkasuma namni isaanii miseensi isaanii hoggansi isaanii baay'inaan mana hidhaa jiraatan akkasumas obbo Daawud Ibsaa mana keessatti hidhamanii haa jiraatan malee kan jedhamaa jiru marii walii gala hundumaa ammate warra bosona jirus warra qawwee kaases hundumaa kan ammate ta'uu turre jira kan jedhu kan gaafataas turtanii ibsaanis kan ibsaa jirtan. Garuu amma kan mul'ataa jiru komishiniin tokko dhaabbatee komishiniin sana guyyaan itti nama eeran illee gara dhumeera natti fakkaata sadarkaa dhumurra jira. Garuu waamicha singootan kanaa waan dhagahamaa jiru hin fakkaatu gara warra biyya bulchuun. Bifa kanaan mariin kun garamitti deemaa amman bu'aa qabeessa yoo bifa kanaan itti fufe Oromoodhaa fi Oromiyaa irratti impaaktiin inni qabu maali? Taphni siyaasa biyya kanaa guutummaan isaa Oromiyaa irratti. Inni kaabaasi, inni kibbaasi, inni bahaasi, inni dhiyaasi kan gaggeeffamu guutummaan isaa Oromiyaa irratti gaggeeffamu. Maalii fi tokkoffaa Oromiyaan giddu galeessa siyaasa biyya kanaati. Finfinnee dabalatee Finfinneen qaama Oromooti. Giddu galeessa siyaasa biyya kanaati. Giddu galeessa siyaasa biyya kanaatti ta'ee warri gara kaabaati taphatus gara giddu galeessaattidha. Warri gara dhiyaati taphatus gara giddu galeessaattidha. Kanaaf rakkoon siyaasa biyya kanaa kallattii kamiinuu Oromiyaan tuqa. Oromiyaa waan tuquuf biyyi kun nagaaf tasgabbii argattee Oromiyaan nagaa akka taatuuf marii hunda galeessa ta'e, hunda hirmaachisu, dhugaa qabeessa ta'e kan haqa qabu ta'uusaa yeroo baay'ee gaafachaa turre. Kanaafis kaartaa siyaasaa ifa ta'e tokko yookiin immoo jumaata siyaasaa ifa ta'e tokko baasne bara 2011 irraa kaafne akka lakkoofsa biyya kanaatti mootummaadhaafis kennine filannoon otoo hin dabarfamiin duras filannoon kun darbuudhaafis gaggeeffamuudhaafis qaamni dhimmi ilaallatu irratti walii galuu qaba jennee gaafachaa turre. Innaa sanatti hin dhaga'amne. Erguma filannoon kun dabarfamee booda waraanni biyyi kun keessaa ba'uu hin dandeenye. Dinagdee biyya kanaa gartokkee daameji godhe kana keessa seenamuun dhufe. Erga siyaasis rakkoo biyya kanaa rakkoo siyaasaa siyaasatu fura waraana caalasa jedhu ibsa deddeebinee baasaa turre. Keessumaa onkololessa 15 akka lakkoofsa biyya kanaatti kan baafne immoo bara 2014 bara kanaa kan baafne qabxilee 4. Tokkoffaa hidhamtoonni siyaasaa guutummaan yoo eegaman, lammaffaa qaamni dhimmi ilaallatu hundinuu yoo itti hirmaatu, sadaffaa qaamni sadaffaan marii kana gaggeessu keessatti yoo argame, akkasumas mootummaan itti gaafatamummaa kana hunda fudhatee rakkoo kana furuudhaaf komitid yoo ta'e rakkoon biyya kanaa furamuu danda'a kan jedhu ibsa baafnee turre. Ammas irra deebinee xalaa ifa ta'e marii biyyaalessaa haqa qabees qaama hunda hirmaachiseen rakkoon biyya kanaa hiikkachuu danda'a waan ta'eef akkaataan komishiniin kun itti ijaaramu amansiisaa ta'uu qaba. Haqa qabeessa ta'uu irra jiraata. Kana keessatti immoo marii biyyaalessaa kan jedhamu kana qaamni hundi dhimmi biyya kanaa lallata ta'e kun itti hirmaachuu danda'uu irra jiraata. Yoo kana ta'e rakkoon biyya kanaa hiikkamuu danda'a. Kanaaf furmaanni gara kanatti deemuu danda'u irra jiraata. Hidhamtoota siyaasaa gartokkee baasanii gartokkee hidhaa, gartokkee immoo ajjeesaa, gartokkee humna waraanaa guddaa ta'een sukkanneessaa. Gama biraatiin immoo marii biyyaalessaa biyya kanatti gaggeessina jedhanii yaaduun ammas kachachala siyaasaa kan darbe waan hin taaneef mariin kun haqa qabees amanamaa rakkoo biyya kanaa hiikuu akka danda'uuf tokkoffaa ijaarsa komishinii kanarraa ka'ee itti waamama komishinii kanarraa ka'ee fur'aama namaa ta'uu danda'uutu irra jiraata. Gama biraatiin immoo qaamni hundi hirmaachuu danda'uutu irra jiraata. Qaamni hundinuu ajandaadhaan haa kufu yookiin immoo qabxiinni qabatee ka'e dibee erga irratti falmiin taasifamee booda mo'amee keessaa bahu malee alatti dhoowwanii marii biyyaalessaa gaggeessuun gama biraatiin missirroon bakka hin jirretti cidha gaggeessuu isa jedhu sana taa'achuu kooti. Maaliif iddoo misirri hin jirretti cidha gaggeessanii yoo ta'e wanti qabatamaa ta'e tokko waan jiraachuu hin dandeenyeef warri Finfinnee jiru warra akka Izeemaa, warra akka Baaldiraas,
warri Finfinnee keessa deeman kun marii biyyaalessaa isaanii hin barbaachisu. Durattis walumaan mari'achaa turanii hoteelonni biyya kanaa an akka Soodaree, an akka Arbaa Miinci, Kurriftuu, Baabboo Gaayyaa, Adaamaa hoteelli jiran asuma Finfinnee keessas hoteelli hundinuu guyyaadhaan biiziidha. Mariin kun waggoota sadan kana guyyaanni addaan cite. Guyyaan addaan cite kamiyyuu hin jiru. Guyyaa hundayyuu mariin jira, guyyaa hundayyuu waltajjiin jira. Sababa garaa garaa uumamee NGO'dhaan, mootummaadhaan, qaama biraatiin walgahiin geggeeffamee mari'atamaa ture. Garuu rakkoo biyya kanaa hundeedhaan hiikuu hin dandeenye. Keessuma rakkoo biyya kanaa hiikurra ibidda bobeetti beenzilaa lafarra fuudhu waan fakkaatu biyyi kun waraana keessaa ba'uu hin dandeenye keessa galuu isheetu mul'achaa jira. Kana keessaa ba'uudhaaf mootummaan itti gaafatamummaa kana fudhatee rakkoo biyya kanaa hiikuun qaba jedhee qophii qabaachuu irra jiraata. Qophii mootummaan godhu kanaan immoo adeemsi mariin ittiin geggeeffamee rakkoo kana hiikuudhaaf taasifamu amanamaa fi fudhatamaa danda'u irra jiraata. Yoo kana ta'e rakkoon kan hiikachuu danda'u ammumayyuu laalla'oo ta'e qaamni baay'een manadhaa jira. Qaamni muraasni hiikameef mariin biyyaalessaa milkeessuudhaaf wanti jedhamu obsaa ta'uu hin danda'u. Akkuma jammare kanatti mootummaan akkuma jammare kanaan rakkoo biyya kanaa hiikuudhaaf kutannoo qabaachuu qaba. Hidhamtoota siyaasaan hidhaman hundumaa gallakkisee qaama marii kanaa taasisuu danda'u irra jiraata. Gama biraatiin warra hidhatee too walitti dhukaasaa jiru kana wajjinis furmaata haarawaa fidee mariidhaan rakkoon isaanii akka furamuuf qophii ta'uu danda'u irra jiraata. Yoo kana ta'edha rakkoon siyaasa biyya kanaa hiikachuu kan danda'u jennee tamanna. Amma karaa nagaa qabsoofnutti karaa nagaa hundinuu hiikachuu danda'u irra jiraata. Humnaan yookiin qawweedhaan rakkoo hiikna jedhanii deemuun dinagdee biyyaa irratti, nageenya biyyaa irratti, itti fufinsa dhaloota biyyaa irratti fakkeenyaaf barnoonni iddoo baay'eetti addaan citee jira. Qormaanni biyyaalessaa illee iddoo baay'eetti addaan citee jira. Nama amma baratetu immoo egeree biyya kanaatiif wabii ta'a waan ta'eefi rakkoon biyya kana mudate rakkoo siyaasaati. Rakkoon siyaasaa immoo furmaata siyaasaa barbaada. Kanaaf karaa nagaa fi haqa qabeessaan rakkoon biyya kanaa hiikamuu qaba jennee amannaa jechuudha akka kaafamu. Hedduu galatoomii gurmeessa Ayyaanuu. Egaa gurmeessa Ayyaanuu miseensa koree jiraawwachiiftuu kafaawwatii akkasumas koree liigii dargaggootaa kafaawwatti immoo itti aanaa barreessadha. Yaada nuu kennitee fi hedduu galatoomii. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya ammas kana haasa'aa jirru akka gurmeessan jedhetti waggaa tokkoo fi ji'a 10 olii har'a kan wal arge hoggansa kafaawoo sababeeffachuudhaan kan marii gabaabaadhaaf yeroo ammaa kana qilleensa irra jirru kan argaa jirtan Jawaar Mohaammed Baqqalaa Garbaati. Yeroo isaan gara waajjira kafaawoo dhaqaa jiranidha. Egaa bifa kanaan ture Jawaar Mohaammed karrayyicha fakkaatetti rifeensa isaa bifa adda ta'een kan qopheessee dhufe. Egaa mee akkuman duraan jedhe gurmeessa irra deebinee kaasuu waan irra jiraatu fi yeroo ammaa kana uummata walloota fi warri walloo sagalee nuu ta'a ukkaamamnee ajjeefamaa jirra. Duraan dirooniidhaa fi xayyaaranii meeshaa gurguddaadhanii ammas waraanni makkalaakayaa jedhamu akka kan faannoo wanti hidhate hundumtuu achitti nutti bubba'ee mana hidhaati namoonni ba'anii rashanamaati jiru. Sagalee nuu ta'a walloon qobaatti miidhamaati jirra. Biddoo jirtanii sagalee nuu ta'a jechaa jiru. Karrayyuunis abbootiin gadaa irraa rashanamanii hoggansa Oromoo hoggansa dhorkuudhaaf qaamuma sana gaha. Karrayyuu irraa abbaa gadaa rashananii ammas abbootii gadaa kana kaan hidhanii kaan amma gallakkisaa jiru. Kaan isaanii immoo Finfinneetti waamanii maanguddoota Finfinneetti waamanii kan akka itti aanaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa Awwaluu Abdoo jara kanaa dogoggorsuudhaaf yaalii godhaa akka inni jiru irra dhagahameera. Wallaggii keessattuu Wallaggii Bahaa naannoo Kiiramuu gari Horroo Guduruu bifa hamaa keessa akka jiranidha. Neetwoorkiin irraa ciccitetti Saawud Arabiyaa keessa kan jiran baqattoonni waggaa tokko olii fi akka malitti rakkataa jiru. Waan uffatan dhabanii laastikii gurraacha amma uffachuu gahanitti jiru.
isaanis irra deddeebi'anii sagalee nuu ta'aa jiru. OMN yeroo hundumaa sagalee ta'uudhaan duubatti deebi'een jiru. Garuu qaamni dhaga'ee rakkina kana hiikuuf gurra kennuu fi diduudhaan kan ka'e rakkoon kun ammallee itti fufee jira. Egaa mee ergan mana jedhee gurmeessa har'a wal argitanii kana caalaa gaafii sittiin baay'isu baga deebitanii wal argitanii jedha. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo walumaa galatti kanamma argaa jirtan kana toon isa dhumaatti nufin ijoollee Saudi Arabiyaatti amma rakkataa jirtudha. Ilmaan Oromoo yeroo baay'ee ijoolleen as jiran kuni gaafa Jawaar Mohaammed fa'aa, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Dajanee Xaafaa fa'aa mana hidhaatii ba'an Shamsaddiin fa'aa yeroo sanatti sagalee isaanii dhageessanii gammachuu isaanii dhageessaa turan. Yeroo baay'ee otoo hidhamtoonni siyaasaa keenyaa hidhamuu baatanii nutis akkanatti ni hidhamnu sagalee nuu ta'u jechaa turanii. Egaa iddoo jirtan hundumaa sagalee akka taatanii fi waamicha isinii dhiyeessaa jiru waamicha isaanii kana dhageessanii bakka jirtanii sagalee akka taatanii fi isin gaafanna. Egaa gara keettan deebi'a gurmeessaa akkumaan jedhee. Har'a wal argitanii akka kaafaa'otti akka hoggansa kaafaa'otti baay'ee gaafiis ittiin baay'isu dhuma irratti na hafee otoo ergaa kana dabarfadhee gaarii ture kan jettu yoo jiraate carraa see kennine sagantaa keenyaa goolabna. Dhuma irratti ergaa na dabarsuu barbaadu tokkoffaa yeroo rakkoo keessa jirutti yeroo ammaa kana Oromoon rakkoo addaa keessa jira. Rakkoon addaa keessa jiru sababa waraanaatiin iddoo baay'eetti akka ta'utti minaansa isaa hammachuu hin dandeenye, ijoollee isaa barsiifachuu hin dandeenye, ijoollee isaa barsiifachuu minaansa waan oomishate walitti qabuun Oromoon baay'eensaa qonnaan bultootadha. Qonnaan bultoonni kun sababa garaagaraatiin dinagdeensaa miidhamaatii jira. Kanaaf hamma danda'ametti qaamni Oromoon hundinuu wal dhaga'uutu irra jiraata, walii birmachuutu irra jiraata, wal gargaaruutu irra jiraata. Yeroo rakkoo kanatti odeeffannoo walii kennuu danda'uutu irra jiraata. Miidiyaawwan maqaa Oromootiin socho'anis yeroo rakkinaa kanaatiif kan hundeeffamanis maaliif sagaleen uummata keenyaa dhaga'amuu danda'uutu irra jiraata. Akkasuma uummata iddoo garaagaraatii Walloo keessatti miidhamaa jiran, Beenishaangul keessatti miidhamaa jiran, iddoo garaagaraatti Oromiyaa keessattis miidhamaa jiran kana. Sagaleen isaanii haa dhaga'amu. Gama biraatiin mootummaanis rakkoo walxaxaa biyyi kun keessa buutee jirtu kana karaa nagaa fi amanamaa ta'e hundumaa hirmaachise rakkoo kana hiikuudhaaf qophii akka ta'u waamicha dhiyeessina. Maaliif rakkoon kun kophaa waan keessa baabu miti garee tokko dhiibanii gareen tokko gochaan keessa waan ba'u miti biyyi kun kan hunda keenyaati malee kan garee tokko kan qaama mootummaa aangoorra jiru bichaa qofaa miti erga. Qaama aangoorra jiru qofaa hin taane immoo rakkoo biyya keenyatti waliin dhufe kana rakkoon kun furmaata argachuu danda'u irra jiraata. Mootummaan rakkoo kana hiikuudhaaf qophii addaa qabaachuu danda'u irra jiraata. Maaliif nageenya uummataa eegsisuudhaaf mootummaan dirqama addaa qaba. Hundi keenya nageenya keenyaaf hundi keenya itti dirqama qabaannu illee mootummaan immoo uummata nageenya isaa eegsisee nagaan bahee akka inni hojjetatu nagaan bahee akka inni galuuf dirqama addaa qaba waan ta'eef dirqama addaa qabu kana. Humna qofaa otoo hin taane karaa nagaas rakkoo hiikuudhaan biyyi nagaa akka taatuuf itti gaafatamummaa isaa bahuu danda'u irra jiraata. Waamicha jedhu dhiyeessina. Uummanni keenya hundinuu iddoo jirtanitti miseensota keenya hidhaadhaa ba'aniif gammachuu akkuma agarsiifne Oromoo sababa siyaasaatiin iddoo garaagaraatti hidhame biyya keessa biyya alaatti hidhamee rakkachaa jiru hamma inni hidhaadhaa hiikamutti qabsoo karaa nagaa taasifnu kana cimsineetti itti fumna. Kanaafuu qabsoo karaa nagaa taasifnu kana cimsinee kan itti fumnu keessatti. Deeggarsaa fi waamicha nuti taasifnuuf akka nu bira dhaabbattan waamicha keenya dhiyeessina jedhaa galatooma. Atis hedduu galatoomi. Miseensa koree hojii raawwachiiftuu fi akkasumas koree liigii dargaggoota kaafaa'otti taanaa barreessadha. Gurmeessa Ayyaanuu hedduu galatoomi. Gaafa immoo xinnoo turtanii sirriitti hoo ifattanii mana ifattanii jettanii. Bal'inaan kan walitti deebinu ta'a. Baga deebitanii wal argitanii baga gammaddanii jedha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenyaa warri turtanii dhuftanii har'a ammammaatti kan irratti mari'ataa turre akka gurmeessa Ayyaanuu jedhutti gara ji'a tokkoof waggaa tokkoof ji'a 10 booda kan wal arginee kanaaf gammanne jedha hoggansi kaafaa'oti.
hoggansa kaafaa'o amma kan argitan kan akka Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa fa'aadha. Waajjira kaafaa'o kan Meksikootti Finfinneetti kan argamutti Dr. Professor Mararaa Guddinaa fa'aadhanii simatamanii obbo Gammachuunis illee achitti argamu. Egaa koreeni kaafaa'o godinaalee adda addaa irratti jiru dhufee akka gammachuu isaanii siman ibsanii simannaas godhaniidha fi kan odeeffannoon achii nu arganne kan mul'isu. Egaa warra hoggansa kaafaa'o amma tokkotu irraa hiikame, egaa warra hiikameef gammachuu qabna jedhu Oromoon iddoo hundumaa. Garuu warri hafanis hiikamuutu irra jiraata. Gammachuun keenya immoo guutuu kan ta'u Oromoon guutummaadhumatti mana hidhaa Oromiyaa keessa jiru keessa Oromiyaan gara mana hidhaatti jijjiiramteerti. Oromiyaan mana hidhaa ta'u yeroo hafe keessattuu hoggantoonni adda bilisummaa Oromoo gaafa hiikamanii kan gammachuun keenya guutuu ta'u kan jedhudha. Egaa ammas irra deebi'ee kan isin yaadachiisu uummanni Walloo ofii kiyyaafan bilbilaa har'a dubbise haala hamaa keessa jirra. Gamagamanaanii dallaa nutti ijaaranii lafarraa nu fixaati jiru. Kanaafi mana hidhaati torbeenuma kana keessa yoo xiqqaate nama 23 nurraa ajjeefame mana hidhaati baafamne ajjeefamaa jirra. Sagalee nu ta'a iddoo jirtanii sagalee nu ta'a nu dhaqqabaa kan jedhu ergaa dabarsaa jiru. Karrayyuun abbootiin gadaa Karrayyuu ammas haqa isaanii dhoksuudhaaf gareen Awwaluu Abdootiin gaggeeffamu. Maanguddoota amma tokko gara Finfinneetti waamee haqa jaraa jallisuudhaaf yaalii godhaa akka jirudha kan dubbatamaati jiru. Kanaafi Karrayyuun hoggantoonni Karrayyuus haa ta'u maanguddoonni Karrayyuu garuu haqa keenya barbaannaa jedhanii irratti of didaa jiru. Faccisaa ofirraa jiru. Kanas Oromoon qubaa akka qabaatu itti nu himi naan jedhanii ergaa isaanii dabarseera. Akkuma jenne Karrayyuu Wallaggaa kan Wallaggaa neetworkiin cite uummanni Wallaggaa hedduu miidhamaati jira. Keessattuu Wallagga Bahaatii fi Horroo Guduruu Wallaggaa akkasumas Wallagga dhihaa gara Qellam Wallaggaa gara hundumtuutu haala hamaa keessa akka jiranidha. Gama Saudi Arabiyaatiin ammas irra deebi'aa hidhamtoonni kuni 1000 kan lakkaa'amanii waggaa tokko oliif hidhamaniiru. OMN dabalatee miidiyaan Oromoo, aktivistoonni Oromoo, hawaasni Oromoo biyya alaa jiru hundumtuu waggaa tokko olii fi boo'aati jiru. Namni dhagahu hin jiru. Keessattuu duraan kan ambaasaaddara biyya sanatti ture Leencoo Baatii anumna kiyya olii warra Finfinnee jiranitti hiyyadha. Achirratti pireeshirii dhiibbaa irratti godhaa jechaa ture. Otoo humaan godhinii fi jara kana biraa deebi'ee gale. Egaa achi rakkataati jiru. Suuraan kaleessa nu ga'e kan namatti hin tollee dubartoonni ijoollee xixiqqoo wajjiniin keessattuu warri dubartoota waan isaan keessa jiranii ijaafuu ilaaluu namatti hin tolu. Viidiyoo akkasii argaati turre keessanii. Kanaafi ammallee sagalee nu ta'aa jedhu. Egaa akkuma beektan Harargeen diroonidhaan Oromiyaa walumaa galatti diroonidhaan reebamaa jirti. Gujiif Booranni ergaa xiyyeeffannaa sirna kanaa jala turanii waggaa tokko olii Jimmaa fi Lubbaabor kan hin dhaga'amne kan achitti ukkaanfafamanii miidhamaa jiru. Walumaa galatti Oromiyaa jigsuudhaa fi Oromiyaan irratti xiyyeeffatamee akka jirudha qaamileen adda addaa kan ibsaa jiranii. Egaa ergaa gama simbiraa ga'een hundumaa isaatu dabarsine waa'ee Walloo ilaalchisee dhaloonnootoonni Walloo maal jedhu kan jedhu qophiin qophaa'eetu jira. Sanas kan isinii dhiyeessinu ta'a. Egaa turtii hammammaatiif hedduu galatoomaan jedhaan dajanee guutamaatii gama teeknikaatiin Maaddii Juneeddii ture. Egaa Maaddii warri kaafaa'o har'a yeroo isaa walga'an viidiyoo sana sirba bulloo jedhu jala nu gootee akka nu dhageessuuf ta'u abdiin qaba. Hangama kiyyaan kanumaan nagaan turaan jedha. Fardigo bangotu, mago bagade, mago bagade.
Ficha sangue gota Gotu galo lesa gola chuveco Quatu tucanito menurraeco Ficha sangue